Keessummoonni keenya keessummoonni keenya bitaa akka isinitti hin galle uummanni Jimmaa uummata jaalalaa waan ta'eef akkaataa kanaan yoo nu simatu nuuf duwwaa osoo hin ta'in hunda keessaniif ta'uusaa hubadha. Kabajamoo obbo Lammaa Magarsaa, pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaaf itti aanaa dura ta'aa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo, kabajamtoota, keessummoota naannoo garaagaraa irraa yaa'ii saglaffaa dhaabbata keenya irratti argamuudhaaf as nu gidduutti argamtan, akkasumas waamicha tokkummaa Oromoo, waamicha gadaa Oromoo deeffachuu fudhattanii biyya garaagaraa irraa maqaa Oromootiin kan qabsaa'aa turtan jaarmiyaaleen garaagaraa nu gidduutti argamtan hundaaf buleeyyii qabsoo dhaaba kanaa yeroo hadhaa, yeroo cimaa, yeroo rakkisaa keessa dabartanii dhaloota haaraaf ceesistan hundaaf akkasumas hirmaattoota yaa'ii seena qabeessa saglaffaa magaala bareedduu uummata jaalalaa Jimmaa keessatti gaggeessinuuf argamtan hundaaf iccitiin keenya injifannoo kaleessaa, iccitiin keenya injifannoo borii itti hawwinu Oromummaatti sirna gadaatti deebi'udha. Uummanni Oromoo falaasama haaraa addunyaan hin beekne baase. Falaasama kanaan caaseffama garaagaraa ijaare, ijoollee isaa umrii xixiqqaa irraa kaasee amma gaggeessummaatti qopheessuudhaan dhudhaalee seera akkaataa ittiin walii galu filaamee akka sabaatti of barsiisee, of ijaaree, waraanaaf qophaa'ee, moo'ee, biyya bal'ifatee, saba bal'ifatee, uummata seena addaa hojjete ta'uusaa ni beekama. Haa ta'uyyuu malee ballachuun, guddachuun injifannoo duwwaa osoo hin ta'in hanqina mataasaa waan qabuuf Oromoon ballachaa gaafa deemu amantaan, gosaan, naannootti jiraatuun qoqqoodamaa diinaaf karaa banaa bittinnaa'ee injifannoo isaa eegsisuus rakkatee ture. Oromoon amma ballatee sadarkaa irra ga'e sana ga'uudhaaf jaarraa baay'ee fudhatu malee bittinnaa'ee, diigamee, garboomee salphachuuf eega qoqqoodame booddee yeroo dheeraa irratti hin fudhanne. Qoqqoodamuun salphachuudha. Walbittinneessuun diigamuun moo'amuudha. Yaa Oromoo, kan siif tolu tokkummaadha. Dhudhaalee Oromoo keessatti babal'ifannaa duwwaa osoo hin ta'in Oromoon hammachuu nu barsiise. Oromoon booji'ee ilma boojuu akka ilmaatti guddifachuu nu barsiise. Oromoon ijoollee haadhaaf abbaa hin qabne, ijoollee yatiimaa abbaa ta'ee guddifachuu nu barsiifate. Oromoon waraannaan immoo waraana alatti immoo nama hammata malee nama najjeessu. Diigamuun bittinnaa'uun keenya Oromummaa keenya waan nu dagachiiseef jaarraa tokko oliif Oromoon garbummaa naaf tola, naaf mala jedhee fudhatee hin beeku. Bakka bakkatti qabsaa'aa ture, bakka bakkatti aarsaa kaffalaa ture. Guyyaa tokkoof Oromoon
moo waa baatulle malee garbummaa amanee fudhatee hin beeku. Maaliif Oromoon jaarraa tokko wal qabsaa'ee injifannoo fageessee moo'achuu rakkate yoo jettan immoo Oromoon waan qoodameef sabni qoodame waliin ta'ee diina injifachuu waan rakkatuuf wal qooduun keenya jaarraa tokko waliif garbummaa duwwaa osoo hin ta'in eenyummaa keenya afaan keenya seenaa keenya abbaa biyyummaan keenya nurraa saamamee namaa gad akka taanu nu godhee ture. Oromoon yuba lama hayyuu lama barateetti uummatee ture. Yuba Haayilee Fidaaf Baaroo Tumsaa jedhaman. Haayilee Fidaaf Baaroo Tumsaan qabsaa'uu duwwaa osoo hin ta'in tooftaan qabsoon uummanni Oromoo itti injifatu galeefii ture. Osoo Oromoon hin galiniif diinni waan hubateef karaa itti hambise. Diinni eenyu qabsaa'ee injifachuu akka danda'u Oromoo duratti hubachuu kan danda'eef Oromoon qoodamaa waan tureef bittinnaa waan tureef osoo gurmoofne biyya kana duwwaa osoo hin ta'in Afrikaa guutuu jijjiiruuf humna guddaa akka qabnu mallattoon amma argaa jirru agarsiisaa jira. Waggaa 3-4 duratti dhaabbanni dimokiraatawaa uummata Oromoo gara haaromsaatti gaafa galu Oromoon ni qabsaa umurii ni lakkaa guyyaa guyyaa aarsaa kaffala moo'achuu hin dandeenye qabsoon keenya ce'uu hin dandeenye maaliif akkas taane taa'ee jedheetu taa'ee xiinxalee qoratee tarsiimoo waggaa 10 baasee ture. Tarsiimoo baase irratti waan ijoo lama kaa'ee jira. Tokkummaa Oromoof ilaalcha mootaa qabaachuu. Tokkummaa Oromoo jennee akka miseensa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromootti gaafa mari'annu gaaffii ka'aa ture miseensi keenya hin yaadattu. Tokkummaa jechuun abaa wajjin tooraan wal makachuu jechuudhaayi kan jedhu. Oromoon abaa'ooti oli. Oromoon dhaadhiyooti oli. Oromoon ofeekooti oli. Oromoon Oromoon jaarmiyaalee maqaa isaatiin qabsa'aniin daangeffame kana osoo hin ta'in abdiif furmaata Afrikaa ta'uusaa hubachuun barbaachisaadha. Tokkummaa jennee yuba Oromoo, hayyuu Oromoo, artiistii Oromoo, qeerroo Oromoo gaafa mariisisnu hayyoonni Oromoo goobanaan akkaataa kanaan tokkummaa Oromoo nu barsiisuu hin danda'u jedhanii turan. Haa ta'u malee tokkummaan Oromoo injifannoo amma arganne furmaata ta'uusaa waan hubannuuf maqaa qabsootiin arraba jechoota garaagaraa yaalii ajjeechaa garaagaraa nurratti adeemsifamaa ture hunda dandeenye ibidda keessa dhaabbannee qabsoo kana fiixaan baasnee jirra. Inni lammaffaa yaada mootaa qabaachuudha. Oromoon boo'icha keessaa bahuu qaba. Oromummaan boo'uu nun barsiisne waan ta'eef bakka nagaatti
ilaaf ilaameen mari'anna bakka rakkoo ta'etti ijoollee keenya leenjifanneetti waraana seenne moo nama leehin boonu. Oromoon itti gaafatamummaa rabbi kenneef dagate taa'ee qoodamee gaafa boo badii lama balleesse. Of salphise duwwaa osoo hin ta'in biyya kanas salphisee ture. Biyyi kun Oromoo malee biyya ta'uu waa hin dandeenyeef. Yaadamoota winners atiiti urjanne yuba Oromoo wajjin gaafa mari'annu Oromoof Itoophiyaan itti dhiphatti jenneen. Oromoof Itoophiyaan baay'ee itti dhiphatti gaanfa Afrikaa ijaaruuf ka'uu qabaa jenne. Yaa saba Oromoof Oromiyaatti tola jennee yoo yaan Boriftaan Arsii Jimma Harargee Wallagga jennee wal qooduu keessaa hin baanu. Wal qooduu keessaa baanee akka abbootii keenya karaa fagoo akka deemnu yoo barbaadani tokkummaa biyya kanaa ijaaruun itti gaafatamummaa Oromoo ta'uu isaa hin dagatina. Adwaatti eenyu du'ee jennaan Xaaliyaan baqattee Itoophiyaan biyya bilisummaa jedhamti. Oromoo miti. Adda waraana kamirratti Oromoon osoo aarsaan ta'een biyyi kun biyya taatee kan turte. Aarsaa kaffallee biyya ijaarre kana eenyuuf dhiisnee golatti deebina. Hin deebinu biyya ijaarra. Abbaan Jifaar mootii Jimmaa Duwwaa qofaa osoo hin ta'in mootii bilchaataaf fagoo yaadan turan. Al tokko Minilikiin gaafachuu deemanii waan baay'ee qabataniif waan deemaniif Abbaa Jifaar baay'ee bareedu dheeraadha qabeenyas qabu Minilik argee argeetu. Yaa Abbaa Jifaar beela dandeessaa jedheen. Abbaan Jifaar maal taate yaa mootii beela dhiisiitii quufayyuu dandeenye jiraachaa jira miti jedheen. Oromoon beela duwwaa osoo hin ta'in quufa sitti dandeenye bulu waan beekuuf garmalee quufuuf sirbuun nu barbaachisu jechuudha. Garmalee quufuuf sirbuun bara 83-84 Oromoo irratti waan fide hin dagatina. Tooftaa haaraa uumnee hin qabsoofna. Amma danda'amaa ta'etti ni hammanna. Amma danda'amaa ta'etti jaalalaaf karaa dimokiraatawaa ta'een hammannee bulchuudhaan yaalla. Waan tokko garuu dagatamuu hin qabu. Oppidiyoon waraana beeka. Gandaa hanga biyyaa bulchuu beeka. Siyaasaan morkochuu beeka. Yaada burqusiisuu beeka. Qabsaa aduwwaa osoo hin ta'in qabsaa'ee moo'us beeka. Kanammoo hin dagatina. Dhaabbanni keenya dhaabbanni dimokiraataa uummata Oromoo abidda uummata irraa boba'aa tureef abidda gubbaa irraa boba'aa ture karaa lamaan bilchaate saanduchii moo'uu ce'uuf ceesisuu ta'uu ta'e akka bees dagatamuu hin qabu. Oppidiyoon gaafa sargii sirbuu duwwaa osoo hin ta'in gaafa boo'ichaas awwaaluu akka beekus hin dagatina. Kanarraa ka'uudhaan yaa'in 9ffaa dhaabbata dimokiraataa uummata Oromoo maqaa haaraa gaggeessota
dargaggootaanii qabsoo kana gara fuunduraa geessuu danda'an haara ijaarsa haaraatiin gaafa ba'u dhaabbilee maqaa garaa garaatiin qabsaa'aa turan hundaaf ergaa ni dabarsu. Qabsoon wal harkaa fuudhuu barbaada. Isinis nurraa baradhaatii walii kennaatii qabsoon itti hafuuf jedha. Qabsoon tooftaa haaraa barbaada. Jaarraa amma jirru keessatti ilaalcha kaleessaatiin injifannoo haaraa eeguus hin dandeenyu, injifannoo haaraa fiduus hin dandeenyu. Tooftaa haaraa waan barbaaduuf qeerroon Oromoo, yuubni Oromoo barataa qophaa'aa ta'uusaa bartanii Oromoof ceesisuuf qophaa'an taane taanaan Oromummaan isiniin gallee jechuudha. Oromummaan wal harkaa fuudhaa wal jajjabeessaa deemu malee ofii jalqabanii ofii xumuruu waan hin taaneef. Dhaabbanni keenya akkaataa kanaan ijaaramee of cimsee of go'omsee jaarmiyaalee maqaa Oromootiin qabsaa'an hundaa wajjin yaadaan ilaaf ilaamee mari'atee injifannoo amma argan dachaa baay'eetiin guddisuuf halkanii guyyaa akka hojjetu dagannaa malee akka qabsoof ummata keenyaaf ibsuun barbaada. Diinonni keenya Oromoon bulchuu hin danda'u, Oromoon hammatee jiraachisuu hin danda'u jedhanii bitaa mirgaa waan garaa garaa yaalaa jiru. Yaa diinota keenya, Oromoon bulchuu duwwaa osoo hin ta'in ijaaruu waan beekuuf yeroo gabaabaa keessatti Oromoon akkuma kaleessa falaasama gadaa addunyaaf kennetti falaasama haaraa Afrikaaf addunyaaf karaa saayinsawaa ta'een kennee akka isinitti agarsiisu waadaa isin galuu barbaada. Falaasamni haaraa dhaabbanni keenya ummanni keenya waliin ta'ee addunyaaf gumaachu kun furmaata rakkoo Afrikaa keessatti quunnamaa jiruuf furmaata guddaa akka ta'u shakkii tokko iyyuu hin qabnu. Akkuma kaleessa Itoophiyaa ni ijaarra. Sabaaf sablammii waliin jaalalaaf wal kabajaan waliin jiraanna. Waliin taane gaanfa Afrikaaf Afrikaa ni ijaarra. Kanarraa humni nu dhaabuu danda'u tokko iyyuu hin jiru. Dhukaasa, waraana, jechaan miti kan beennu gochaan beenna. Akkatti waraanamus waan beennuuf waraana miidiyaa, waraana dirree waraanatti gaggeeffamu, waraana beekumsaan gaggeeffamu, waraana dinagdeen gaggeeffamu gama hundaan qophaa'aa waan taaneef diinonni keenya lama sadii yaaduu qabdu isin jechuu barbaana. Jaarmiyaaleen siyaasaa maqaa Oromootiin qabsooftan ergaan isiniif qabu ammas diinonni keenya Oromoo qooduun rakkisaa miti, waan xiqqootti laattee qooduu dandeessaa jechaa jiru. Jaarmiyaaleen maqaa Oromootiin qabsooftan karaa nagaan ummanni Oromoo isin filatee jennaan daqiiqaa tokkoof barcuma kanarra turuudhaaf fedhii hin qabnu. Karaa nagaa alatti diinaa wajjin waliin taane injifannoo amma argame duubatti deebisna woo jettan garuu diinaan gargar hin baasne isin ilaallu waan ta'eef waan hadhaa.
Ulfaadha. Ulfaadha. Oromoon sirna gadaa keessatti abbaa duulaa duwwaa miti kan qabu kan seera baasuuf seera tumus qaba waan ta'eef waa'een olaantummaa seeraa nuuf haaraa miti olaantummaa seeraan gargaaramne waan sirraawu sirreessuudhaaf aadaa oromummaatu nu dirqisiisa waan ta'eef olaantummaa seeraa eenyuufuu dabarsinee akka illaan baramuu qaba. Kana booda maqaa oromootiin daldaluun hin danda'amu. Kana booda paartii 15-20 ta'anii oromoof nan qabsaa jechuun hin barbaachisu. Oromoon lixaa, oromoon ba'a, oromoon kaaba, oromoo waan ta'eef woo baay'ate jaarmiyaaleen 2 or 3 oromoof gahaadha. Bittinnaa'uu sabaa sassaabnee gaafa oromoo tokko goonu bittinnaa'uu jaarmiyaalee maqaa oromootiin qabsaa'an gara tokkummaatti hin finnu taanaan fagoo deemu waan hin dandeenyeef jaarmiyaaleen maqaa oromootiin qabsooftan yaaddanii mari'attanii akkuma aadaa oromootti waliin taanee injifannoo amma arganne eegsisuu duwwaa osoo hin ta'in achi ceessuu akka dandeenyuuf wal bira dhaabachuu akka qabnu fedhii faayidaa ummata oromoo ta'e gaafa ummanni oromoo isin filate immoo isin hammannee isin dhungannee barcuma keenya isiniif kennuuf qophaa'aa ta'uu keenya isin ibsu barbaada. Oromoon xawalwaallee hin jaallatu waan ta'eef warri as dhaabattanii achi daldaltan achi dhaabattanii as daldaltan oromoof isin taatanii ofiif isin taatan. Wal bira dhaabachuu jechuun ganama ganama achi dhaabachuu sa'aatii booddee achi dhaabachuu jechuu miti. Ummanni oromoo guutuu gaaffiin dinagdee ummata keenyaaf qeerroof dargaggo oromoof barataa oromoof gaaffii murteessaadha. Waa'ee dinagdee akkaataa kanaan dura ilaalaa turreen ilaaluu hin qabnu. Dinagdee jechuun hojjannee oomishnee achi baasnee gurguruuf haala mijataa qabna moo hin qabnu jechuudha. Buna oomishuun gahaa miti. Nama buna bute wajjin nagaan jiraachuu waan barbaachisuuf. Aannan oomishuun gahaa miti. Naannoo Booranaatti aannan gurguruun gatii hin baasu. Maaliif hunduu aannan oomisha waan ta'eef hawaasaa wajjin nagaan jiraannaan waliin taanee aannan keenya gabaa hawaasaa oomishuu dandeenya. Kanaaf waliin oomishuun duwwaa injifannoo miti. Gabaatti gurgurannus yaaduu nagaan waliin buluu waliin jiraachuu akka nurraa eeggamu barree carraa amma arganneen amma danda'amaa ta'etti haala mijataa naannoo keenya keessa jiru itti gargaaramuudhaan gaggeessummaa tarsiima irratti hundaa'e kennuudhaan dargaggoota keenya hojii qabsiisuu duwwaa osoo hin ta'in gammadanii akka bulan gochuuf hojii baay'eetu nurraa eeggama waan ta'eef assaayimentii xixiqqaa nuulaachuudhaan hojii dinagdee irraa fuula keenya akka garagalchinu waan nu godhu baay'ee waan jiruuf ummanni oromoo abbaan injifannoo kaleessaa injifannoo haaraa galmeessuu woo barbaanne ammas tokkummaan fuula keenya gara nagaaf dinagdeetti naannessuu qabna jechuun barbaada. Dinagdee malee hiyyeessi afaan guutee waa'ee mirgaa waa'ee dimokiraasii dubbachuu hin danda'u. Ganama dimokiraasii
jee dubbateen sa'aatii booddee laaqana kadhachuu waan deemuuf kadhannaa keessaa osoo hin bahin quufnee nyaannee barannee yaaduu xiinxaluuf barreessuu isa barreessine hojiitti jijjiiruu amma dandeenyutti dimokiraasiin qofaasaa gahaa miti. Kanaaf caaseffama gadaa keessatti waa'ee olaantummaa seeraa duwwaa osoo hin ta'in waa'ee dinagdees qaamni ilaallatu caaseffama guddaa ta'e ofiisa shan keessaa inni tokko waa'ee dinagdee kan laaluuf kan hojjetu ture. Gadaan waa baay'ee nu barsiisee jira. Oromummaan waa baay'ee nu barsiisee jira. Gara oromummaa keenyatti deebinee sabaaf sablammii hammannee nagaan waliin jiraachuuf murteessinee jennaan injifannoo keenya yeroo gabaabaatti osoo hin ta'in fagoo geessuu hanqina kaleessaa irraa barannee akka Oromoon lammaffaan diigamne lammaffaan bittinnoofne gochuu waan dandeenyuuf Oromoon dammaqee tokko.